Vision Entertainment dhaabbanni kiliipiiwwan muuziqaa Oromoo qindeessuu fi dhiyeessu waggoota lamaan darban kana keessa hojiiwwan karaa YouTube daawwattoota biraan gahuun beekamtii guddaa argateera. Lakkoofsi namoota kiliipiiwwan fuula YouTube Vision irratti ilaalan daawwatanii miliyoonani. Dhuma torban darbeerra immoo dhaabbanni Bashaattuu Tolmaariyaam Maltiimiidiyaa Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa wajjin ta'uudhaan qopheesse sirna badhaasaa hojiiwwan aartii Odaa Award marsaa 5ffaa irratti Studio filatamaa ta'uudhaan mo'ateera Vision Entertainment. Hundeessaa dhaabbatichaa Birraa Gammadii keessummaa qophii labataa irraati. Dura Birraan badhaasa dhiyeenya kana artiistonni ogeessonni isaa wajjin hojjetanii fi stuudiyoon isaa moohe nutti hima. Wantoota Vision irra jiran keessaa tokko sirba darbee laallaa jedhu best single ka jedhu yaa sirbicha sanii viidiyoo isaa direct ka godhe amansiisaadha. Yaa ka produce godhe immoo Vision Entertainmentidha. Sirba darbee laallaadhaan Andu'aalam Tunjifatee akka kaampaaniitti immoo akka Vision. Lammaffaa immoo best clip of the year saglii sirba jedhamu wantoota clipii san keessatti hirmaatan hunda production irraa jalqabee material irraa jalqabee waan clipii sun barbaachisu hunda ka hojjete Vision Studio jechaadha. Material itti waraabame studio itti hojjetame everything. So best clip of the year sirba leencoo sagliitiin illee Vision fi leencoo akkasumas tiimii waliin injifanneerra. Kasadaffaa immoo best video studio like studio bareedaa video Oromoo bareedaa video quality qabu hojjete jedhame saniin badhaasa guddaa arganne. Akkuma beekamu bara kana keessa sirboota hedduu quality eeggatan kana as studio Visioniitti oomishaman jechaadha. Vision Entertainment hundeessuu keetiin dura egaa wanni ittiin hawaasni si beeku hin jira. Bara 2015 naannoo san keessa yeroo Oromiyaa keessa mormiin cimaan turetti karaa miidiyaatiin mana hidhaarree turte yeroo tokko achi gara biyya Masrii dhaqxee achumaan gara United States dhufuu keetti ani hin beeku. Egaa hojii hoggas hojjettu yeroo laalan gara siyaasaa gara hoggansummaa siyaasaas deemina waan jedhu namoonni yaadan turan. Yaa galatuuti baay'ee galatuuni yaada bareedaa kaafte aartiin illee paartii qabsoo keessaa tokko. Haa ta'u garuu ani immoo akka waan san jijjiiru kana godhe keessattuu karaa poolitikaa xiinxaluu ta'ee mormii waa'ee siyaasaa haasa'uu irratti uummanni keenya nama hedduu qaba. Garuu aartii irratti bakka duwwatu na mul'ate jechaadha. Yoo namni hundinuu fookasiin isaa poolitikaa qofa irratti akka hawaasaatiitti illee itti fufiinsa waan dhabduufi namoonni kanarratti illee hojjetaara waan jiruufi anaaf immoo aartiin keessattuu qabsoo qofa illee ta'ee hawaasa tokko dammaqsuu keessatti wanti aartii ol powerfulii ta'e waan natti mul'anneefi mee kanarratti illee osoo hojjennee ilaallee bakkee banaa ture jechaadha. Artiistiin Oromoo nama eventii qopheessuu hin jiru, stuudiyoo hin qabanii, viidiyoo production hin jiru, viidiyoo hojjetanii dhaqanii kaampaanii gara nuu fe'aa jedhanii mallaqa ofiitiin hojjetaa kadhataa turanii. So kana yoo ilaallu waan kan akka murteessuu na dirqisiise. Kabiraallee yeroo Jimmaa Yuunivarsiitii turellee aartii kilabii keessa ture warra akka Yoosaan Geetaawoo waliin aartii kilabii keessa ture Gadaa Hamdaafa waliin even amma Oromsiis sirba darbee laallaa fi walooma nama barreessu waliin Yuunivarsiitii Jimmaa keessa waliin turre. Gaafsanillee an dhiheenya aartii qabu baay'ee cimaa waan tureefi garanatti akka dhufu na dirqamsiise jecha. Vision Entertainment hojii qulqullina qabu dhiyeessuudhaan jaalatamummaa guddaa horatus jedha Birraan. Gama dinagdeetiin garuu ammallee galiin artiistonni ogeessonni hedduun akkasumas kaampaaniin qindeessu hojiiwwan kanarraa argatu dadhabbii isaaniitiin waan waliin ginnee jedha. Aartiin Oromoo abbaan qabu kiliipii hagammaa Visioniin hojjetame 70-60 oli dhaabbanni tokkichi ka ispoonsara godhee beeku hin jiru jechaadha. Waan baay'ee nama gaddisiisu. Kiliipiin garuu yeroo warri biraa yeroo hojjetan intro irratti ta'ee dhuma irratti kaampaanii 4-5 ol viidiyoo isaanii irra hirmaatee ispoonsara godhu argina. Hagammaa artiistiin nu bira sirba hojjeteetiin bayii itti baasee deebisee achirraa tirfii argate hin jiru. Isaanillee akkuma dhaabbatuma keenya kana waliin humna jiru waliif finnee waan bareedaa uummata biraan ga'u irratti hirmaannaan guddaan ka godhame. Kabiraa immoo online kanarratti sirbi baay'ee ilaalama. Haa ta'u garuu parsantii 100 keessaa 70 or 60 ol audiensiin keenya Itoophiyaadha. Itoophiyaa immoo aadsiin hin jiru. So YouTube immoo namoonni hedduun ka hubatan maalirraa kaffala ka jedhu beeksisa aadsii irratti parsantii 50 fudhatee parsantii 50 asii kaffala. So waan achirra gadhiiftu irraa parsantii 30 qofa YouTubein ka genereessii godhu.
Tokko san kabiraammoo artiistiin biraallee warri addunyaa onlaayiniin iddoo maarkeetingiiti malee artiistiin silaa karaan ittiin fayyadamu karaa hedduudha. Warri kaampaanii garaagaraa qaban kollaabireet godhanii osoo waliin hojjetanii ijoolleen kunillee fayyadaman nullee hojii baay'ee akka ofii barbaadee hojjechuu fi bu'aa arganna jechaadha. Karaa biraatiin kiliippiiwwan muuziqaa Vision Entertainment karaa miidiyaa hawaasummaa yuutuubiitiin dhiyeessu akka sirba Oromootti riikardii baay'ee cabseera. Fakkeenyaaf ji'a 11 duraan gadhiifame sirbi artiist Andu'aalem Gosaa darbee laallaa jedhu amma ammaatti hoo miliyoona 9.8 laallameera. Bulloo hookanis Sadi Obsaa kiliippiin artiist Yoosaan Geetaawun yeroo miliyoona 8.3. Haaluma wal fakkaatuun kiliippii filatamaa bara kanaa ta'uudhaan Odaa Awwaard 5ffaa irratti badhaafame sirbi artiist Leencoo Gammachuu ji'a 6 keessatti yeroo miliyoona 3.5 laallameera. Vision Entertainment artiistota hedduu biraa gaafii wajjin hojjenna jedhu dhihaachaa fi jiraachuu an ibsu hundeessaan dhaabbatichaa humna amma dhaabbatichi qabuun garuu hunda yeroo tokkotti hojjechuudha rakkinni jiraachuu dubbata. Yoo dhiqqaate nama sirbi audiyoo 300 oltu na bira jira akka kaampaanii keenyaatiif jechaadha. Nummoo dhaabbata kana yeroo hojjennu viidiyoo 70 ispoonsaraan ala hojjenne ofii uf dandeenye jechaadha. Ijoolleen baay'ee nama hedduu kana hojjechuu fi istiraakchariin akkana tiimiin bakka garaagaraa ijaarame kun si barbaachisa. Nu amma akkuma nama dhuunfaatiin wanti kun nu dhagaamee keessa seennee hojjetaarra gama kamiinuu gargaarsi tokkollee hagammaa waan hin godhamnee fi ijoollee kana mara keessummeessuu hin dandeenyu. Even istuudiyoo bakka itti hojjettu iyyuu mana reenti gootee sagalee xiqqeessisiin jedhaa lookeeshinii matti seeraan koomfarti taatee hojjettu tokko hin qabu. Garuu Vision Entertainment nu hundeessine malee wanti kun instituushiinidha ka hawaasaa waan ta'eef waan jiru rakkina irratti illee wal jajjabeessaa. Nu amma akkuma isin jedhe Vision karoora qabna. Vision TV, Vision Movies, Vision Lounge, event illee konsertii gurguddaa qopheessuuf karoora qabna. Garuu wantoota kana mara godhuuf immoo hirmaannaa fi hubannaan hawaasaa gama hundaan jiru baay'ee murteessaa waan ta'eef ijoollee immoo chaanaalii garaagaraa irra deemanii sirba babbareedaa gadhiisan nu waan dhaabbanni sun godhuuf hin goonaaf because saniif isaan ijoolleen hedduun illee hagamma waan filataniif yaa nu argachuu dhabuuf infoormeeshinii dhabuuf yoo nu argachuu fedhan immoo adree oofisiin keenya liingoo taaworii gubbaa jira Finfinnee Afuraffaa irra Shaggar fuuldura istuudiyoon keenya Boolee Mikaa'elii jira odeeffannoo keenya immoo websaayitii keenya irraa seenanii argachuu danda'an akkaataatti nu argachuu danda'an. Hundeessaan dhaabbata Vision Entertainment Birraa Gammadiin akkasis ta'ee mul'ata qabnaa of hin daangessinuu jedha. Garuu rakkoo ka ta'e nu as kaampaanii uffata ijoolleen itti uffistuyyuu warri uffata aannan tola kasii kennu jiru birriin si gurguratan. Biyya alaatti garuu artiistii tokko akka inni uffata si uffatuuf doolaara miiliyoonaan kennitaaf hagam akka wanti sun paaworii qabu waan beekaniif jechaadha. So kanarratti karaa bu'aatiin bu'aan guddaan waan uummata Oromoo mataa ol qabachiisu hojjechuu fi waan kwaalitii hojjechuu irraa kan darbe gama artiistiitiin illee ta'e gama dhaabbata keenyaatiin saksesiin guddaan hin jiru. Ammoo sun hin dhufa dhimma yerooti waan ta'eef nuti uummata waggaa 100 ijaarame istiraakcharii qabu waliin kompiit godhaarra achirraan illee hawaasni keenya keessattuu dhimma aartii kana. Aartii jechuun jenereeshinii ittiin kan jijjiirtu. Dhaloota iyyuu karaa ittiin sheep gootu karaa aartii malee karaa biraa hin jiru jechaadha. Silaa kana hayyoonnii fi abbootiin qabeenya namoonni ciccimaa ta'an gama hundaan duubarra ta'aniitiin hawaasni iyyuu garama akka deemuu qabu asirratti irra hirmaatanii waliin hojjechuu kan qabani wanti kun duubarra hin jiru. Vision Entertainment nama lama turan godhu immoo hin kafaltaa fi isaan sarvaayivalii daayilii asirraa kaafee qaamni waan kanarra hirmaatee waan kana deeggaraa waan hin jirree fi bu'aan argamaa hin jiru jechaadha kanuma tiibi. Qophiin labataan irraa kanumaan xumurameera. Torban mata duree biraa qophii biraatti walitti deebina. Ani Tiksiti Gammeeti.